Nagaan Waaqayyoon du'a keessatti haa ta'u. Waaqayyo isa eegee gargaaree nu wajjiniin ta'ee harka keenya qaba. Guyyaa irraa kanaan nu ga'e. Guyyaa akkasiisa nuuf kenne, yeroo akkasiisa nuuf kenne. Waaqayyoon waaqeffannaa, maqaa isaa eebbifnaa. Hundi keenya warri dandeenyu ol kaanee dhaabbanne Waaqayyoon wajjiniin waaqeffannaa. Waaqeffama gooftaa guddaa kana faarfannaa. Ofirraa bulee Waaqayyoo waaqeffachuu qabu. Nunas yeroo dhaabbannu hundumtuu ofii isaa faarfata waan ta'eef akka foon faarfannaa hundumtuu kan sabaaf faarfata waan ta'eef ofirraa bulee Waaqa guddaa kana waaqeffanna. Waaqeffama Waaqayyo.